nagaan nagaarra caalu nagaan Waaqayyo Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu iddoo jirtanitti isiniif haa ta'u. Boloonni qulqulloonni sabni Waaqayyo guutummaa addunyaarra jirtanii TV boqonnaa isa waaqarraa ilaaltan Waaqayyo bara keessaniif jireenya keessan eebbisu. YouTubein keenya Waaqayyo nu gargaaree namoonni baay'een ilaalanii eebbifamaa jiru. Keessaan namoonni dubbisaa jiran jiru. Dhuga ba'umsa ajaa'ibsiisaa yeroo namoonni itti fayyina battalaa harki Waaqayyo darbaa jiru. Barsiisa sagalee Waaqayyo wajjin ilaalaa jiru. Amma immoo wangeelaaf dargaggoota maturee jedhuun sagantaa dhaabbataa ana obboleessi keessan ergamaan dabalaa bulchaa qabadhee fuula keessan duratti dhiyaadheera. Dargaggoonni wangeelli maal kan jedhu torban arfan tokko walii wajjin ilaalla. Waaqayyo immoo nu gargaara. Gooftaa Yesuus nu gargaara. Kanaaf jabaadhaa. YouTube keenya subscribe godhaa, share godhaa, namoota hanga waliin qoodaa. Maaliif hojii Waaqayyo nu wajjin hojjedhaa. Teknooloojii Waaqayyo nu kenne kana, balbala Waaqayyo nu kenne kana wangeelaaf itti fayyadamuun cubbuun qabu. YouTube wangeelatti lallabuun, TikTok wangeelatti lallabuun, Facebook wangeelatti lallabuun kennaa Waaqayyo kenneef balbala wangeelaa banameedha. Balbala wangeelaa baname kana immoo dirqama nuyi maal gochuu qabna gaafa jennu wangeelaaf gochuu qabna. Kanaaf dargaggoonni eebbifamaa Waaqayyo bara keessan eebbisu. Dargaggoota waldaa kanatti jijjiiraman namoota waldaa kanatti amananii fayyan yoo Waaqayyo jedhe yeroo dhiyootti qabannee fuula keessan duratti haasaa waliin goonaa. Ammaaf garuu sagalee Waaqayyo isa hundumaa danda'u qabadheen fuula keessan duratti dhiyaadhee jira. Maqaan Waaqayyo bara hamma bara baraatti eebbifamu. Waaqayyo sagalee isaa akka nutti dubbatuuf Waaqayyoon kadhannaa. Wangeelaaf dargaggoota kadhanna Waaqayyoon. Abbaa hundumaa dandeessu gooftaa bara baraa, abbaa nagaa, abbaa jaalalaa, isa cufame bantaa, isa du'e kaaftaa, dukkana ibsita, seenaa jijjiirtaa, dadhabaa jabeessita, wallaalaa beekaa goota. Yaa Waaqayyo Waaqa jiraata, mataa fuutee eegee fuutee mataa goota. Isa jalqabaa dudduuba, isa duubaa immoo jalqaba gootaati Waaqayyoodha. Hangafa nagaa gooftaa bara baraa galanni siif haa ta'u. Araara nuu baay'ateef si haa galatu. Harka keenya nu qabdee maqaan kee olola jedhu. Nu gargaaruu keef si haa galatu. Harka keenya nu qabuu keef si haa galatu. Abbaa nagaa Waaqa hundumaa dandeessu. Ammas yaa Waaqayyo Waaqa jiraata. Macaafa hubataniif sammuu isaaniif seef jedhamee caafamee jira. Sagalee kee yaa Waaqayyo Waaqa jiraata. Gaafa ilaallu sammuun keenya haif. Araarri keef ayyaanni kee immoo nu wajjin haa ta'u. Kan nu morman hawaraanaman sagaleen kee akka hin dubbatamne gufuu kan ta'an biyya fagoo biyya dhiyoo lafa jalaa ergamanii inni kufe sun inni abdii hin qabne kufaan dhaloota kuffisuu barbaadu, badaan dhaloota balleessuu barbaadu, dukkanni dhaloota nyaachuu barbaadu. Na dhiiga keen kan waraaname haa ta'u. Nu wajjin ta'i, nu gargaari, nutti dubbadhu, nu barsiisi, harka keenya nu qabi, karaa nutti agarsiisi. Diinota keenyatti dabarsitee nun kennin, eenyummaa keenyatti dabarsitee nun kennin. Dhiiga kee lola'een jireenya keenya golgi. Araara keetiin nu wajjin ta'i. Maqaan kee ulfaatu. Gooftaa maqaa Yesuus Kiristoos namicha Naazreetiin bara jiraannu hundumaa sagalee kee dubbanne, bara jiraannu hundumaa dubbii kee lallabne, bara jiraannu hundumaa ulfina kee keessa dhaabanne, bara jiraannu hundumaa maqaa keef gadi jenne, bara jiraannu hundumaa Yesuus jennee akka darbinu ayyaanni kee gargaarsi kee maqaa gooftaa Yesuusin nu wajjin haa ta'u. Galanni siif haa ta'u. Maqaan kee olola jedhu maqaa gooftaa maqaa Yesuusin ameen. Waaqayyo bara keessan eebbisu eebbifama. Egaan sagalee Waaqayyo wajjin ilaallaa. Ergaa Phaawulos gara warra Roomaatti erge boqonnaa 1 lakkoofsa 16 kaaseen dubbisa amma 17 akka jedha. Ani wangeelatti yella'u inni humna Waaqayyoo isa warra amantii qaban hundumaa duraan dursee warra Yihuudootaa akkasumas warra Giriikotaa fayyisuudha. Qajeelummaan Waaqayyo namaaf kennu amantii irra hin dhaabbataa, gara amantiittis nama hin geessaa. Kunis wangeela keessatti mul'ata. Akkuma caafamee jiru immoo namni amantiidhaan fuula Waaqayyo irratti qajeelaa ta'e jireenya dhugaan jiraata. Maqaa Waaqayyo ulfaatu. Wangeelli maalidha wangeelli? Biyya lafaa kanarra gaafa deddeebinu wangeelli kun maali? Wangeelli akkamitti caafamee? Eessatti caafamee? Eenyutu caafe isa jedhu gadi fageenyaan seenuuf yeroon keenya yoo nurkaa dheerate illee wangeelli kun maali? Wangeelli kun maali? Inni Phaawulos ani wangeelatti yella'u jedhu kuni wangeelli kun maal? Wangeelli Phaawulos jedhu kaneeti. Namni wangeela baay'ee qaba bara keenya. Namni wangeela baay'eetu addunyaa kanarra jira. Isa kanan dubbadha. Wangeela baay'eetu addunyaa kanarra jira. Wangeelli inni Phaawulos itti yella'u jedhu kun garuu kan eenyuuti? Wangeelli ati ittiin lallabaa jirtu kun, ittiin fayyaa jirtu kun, amma ani dubbachaa jiru kun wangeelli kun maali? Wangeelli kun immoo kan eenyuuti? Wangeelli kun sagalee Waaqayyooti. Wangeelli nuyi jennu kun immoo isa kan Yesuus Kiristoos. Wangeela isa kan Yesuus Kiristoos. Wangeelli Phaawulos ani ittiin leeyya'u, ittiin qaana'u, boquun ittiin hancabu, ganamaaf galgala waa'ee isaa dubbadha.
boqonnaa 23 boqonnaa 24 25 26 27 28 gaafa dubbattan Phaawulos wangeela kanaaf yeroo inni rukutame argina, yeroo inni reebame argina, yeroo ajjeesuudhaaf barbaadan argina hojii ergamootaa keessatti. Asitti immoo ani wangeela kanatti yelloo inni jedhu wangeelli inni nama yellaasifne kun maal? Namni asoosama mataa isaatii qabaa, walaloo mataa isaatii qabaa, yeedaloo mataa isaatii qabaa, caaffata mataa isaatii qabaa, dubbii mataa isaatii qabaa. Wanta amma sammuu dhalootaa hidhaa jiru kun wangeela san Kiristoos miti. Wangeelli inni kan Kiristoos Iyesuus sammuu dhalootaa bana malee sammuu dhalootaa hin cufu. Wangeelli inni kan Iyesuus Kiristoos dargaggoonni akka itti ofan godha malee karaatti akka ifan hin godhu. Wangeelli kun eenyu gaafa jennu Iyesuus mataa isaati. Wangeelli dubbatamu, wangeelli haasa'amu kun Iyesuus. Iyesuus kun maal gaafa jennu tokko, wangeelli inni Phaawulos jedhu kun tokko godha, dhaloota tokko godha. Kanaaf dargaggoonniif wangeela mata dureen keenya kun maal gaafa jennu dhaloonni kun tokko ta'uudhaaf itti fufuudhaaf wangeela kanatti maxxanuu qabu. Wangeela kana wajjin tokko ta'uu qabu. Wangeela kana keessa galuu qabu. Wangeela kana wajjin wal nyaachuu qaba dhaloonni dargaggoonni kun. Wangeelli inni kan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos inni Phaawulos jedhu kun wangeela isa kam gaafa jennu wangeela isa dhaloota akka inni itti fufu kun Yesuus Kiristoos waaqarraa itti fufsiisuuf xumuruu dhufe. La Yesuus waaqarraa kan inni dhufe itti fufsiisuu xumuruu dhufe. Kanaaf namni wangeela kana keessa jiru hin jalqabaa itti fufa malee karaatti nafu. Barumsi wangeelaan jalqabame, jireenyi wangeelaan jalqabame, tajaajilli wangeelaan jalqabame, adeemsi wangeelaan jalqabame, daldalli wangeelaan jalqabame, qonnaa wangeelaan jalqabame, jireenya hawaasummaa wangeelaan jalqabame itti fufa malee karaatti nafu. Akkamittiin itti fufa gaafa jennu mo'atee itti fufa. Maal? Abidda, galaan, rakkina biyya lafaa, haala qorraafoo argachuuf dhabu, jaallatamuuf jibbamu. Wangeela isa gara biraadha yoo ta'e garuu abidda bira ga'ee dadhabaa, bishaan bira ga'eetu liqinfama. Wangeela isa kan Kiristoos Iyesuus taanaan garuu abidda mo'atee darbee, bishaan mo'atee darbee, rakkina mo'atee darbee, siyaasa mo'atee darbee, rakkoo dinagdee mo'atee darbee, rakkoo maatii mo'atee darbee, rakkoo hawaasummaa mo'atee darbee galmaga. Wangeelli inni kan Kiristoos Iyesuus. Kanaaf dhaloonni dargaggoonni kun wangeela kana keessa jiraannaan maal taare gaafa jennu mo'ataa ta'a. Sagalee Waaqayyoo wajjin ilaalla. Ximootewoos isa lammaffaa boqonnaa 1:12. Baafadhaa sagalee kana. Isa lammaffaa Ximootewoos boqonnaa 1:12. Ani wangeela kanaaf lallabaa ergamaa barsiisaa ta'een jira. 11. Kanaafan amma itti dhiphachaa jira. Ani garuu eenyutti akka naman waan an beekuuf hin yella'u. Akkasumas inni wanta adaraa anatti kenname kana amma guyyaa sanaatti eeguu akkan danda'u nan amanadha. Maqaa Waaqayyoo eebbifamu. Irran deebi'a. Ani wangeela kanaaf lallabaa ergamaa fi barsiisaa ta'een jira. Phaawulos Ximootewoosiin jedha. Kanaafan amma itti dhiphachaa jira. Ilaa wangeela kanaaf lallabaa ergamaaf barsiisaa waan an ta'eefan itti dhiphachaa jira. Ani garuu eenyutti akka namane waan an beekuuf hin yella'u. Eenyutti akka namane waan an beekuuf hin yella'u. Akkasumas inni wanta adaraa anatti kenname kana hamma guyyaa sanaatti eeguu akkan danda'u nan amanadha jedha. Maqaa Waaqayyoo eebbifamu. Eenyutti akka namane waan an beekuuf hin yella'u. Eenyutti namaneedha? Wangeela isa kan gooftaa Yesuus Kiristoositti namane. Isaafan barsiisaa ta'e, isaafan ergamaa ta'e, isaafan lallabaa ta'e kanaaf hin yella'u. Dhiigi koo akka dhibaayyuutti dhangala'uuf deema garuu hin yella'u. Dargaggoonni sirriin, dargaggoonni ogeessi, dargaggoonni qajeeloon, dargaggoonni wangeelaa tokko wangeelatti hin yellaan. Wangeelatti hin yellaan. Wangeelli nuyi qabnu kun, wangeelli nuyi itti amanne kun, wangeelli nutti kenname kun abbootiin keenya kaleessaa akkamitti nu bira ga'an? Rooba danda'anii, aduu danda'anii, beela danda'anii, dheebuu danda'anii, mana hidhaa danda'anii, awwaala danda'anii, dhiigi isaanii dhangala'uu, lafeen isaanii caccabuu bira darbanii akkamitti nu biraan ga'an utuu yellain noo maal gochaa jira dargaggoonni? Maal gochaa jirta waldaa kee keessaa? Maal gochaa jirta garee faarfattu keessaa? Garee tajaajiltu keessaa? Baadiyyaa keessatti maal gochaa jirta? Magaalaa keessatti maal gochaa jirta? Wangeelli kun hin jiru taanaan fayyinni hin jiru.
fayyinni wangeelli keessa hin jirre fayyina feeki. Faarfannaa wangeelli keessa hin jirre faarfannaa feeki, faarfannaa sobaati. Raajii wangeelli keessa hin jirre raajii sobaati. Barsiisa wangeelli keessa hin jirre barsiisa sobaati. Eenyu wangeelichi Yesuus inni faarfatamu, eenyu wangeelichi Yesuus inni raajamu, eenyu wangeelichi Yesuus inni barsiifamu, eenyu wangeelichi Yesuus inni fayyisu. Kanaaf dargaggoonni eessa dhaquu qaba gaafa jedhu dhiibbatee wangeela kanatti galuu qaba. Dhiibbatee wangeela kana keessa rafuu qaba. Dhiibbatee wangeela kana keessa jiraachuu qaba. Iddoo jireenya keenya wangeela kana godhachuu qabna. Sababni isaa itti yellaan. Dargaggoonni itti fufan dargaggoota wangeelatti hin qaanofneedha. Dargaggoonni itti fufan dargaggoota wangeelaaf aarsaa kaffaluu danda'anidha. Dargaggoonni itti fufan waldaa kiristaanaa dhaloota harkaa fuudhanii dabarsan dargaggoota wangeelaaf morma isaanii kennanidha. Jireenyaaf gatii kaffalaa irra moo buddeenaaf gatii kaffalaa irra moo wangeelaaf gatii kaffalaa irra moo siyaasaaf gatii kaffalaa irra moo wangeelaaf gatii kaffalaa irra moo faayidaa biyya lafaaf gatii kaffalaa irra moo wangeelaaf gatii kaffalaa irra moo waan argamee dhabamuuf gatii kaffalaa irra moo wangeelaaf gatii kaffalaa irra moo jiraa wangeelli nu keessa. Wangeelli inni Phaawulos itti dhiphachaa jira jedhu kun jiraanu keessa maaliif akka inni dhiphadhu hin beeka, maaliif akka nama hin beeka, maaliif dhiphata Yesuus, eenyutti amane Yesuusitti. Kan inni reebamaa jiruuf, kan inni ari'atamaa jiruuf, kan inni gadi jechaa jiruuf, kan inni mana hidhaa galuuf rukutaa, kabalaa, gadi baasaatii reebaa, caccabsaa kan jedhamu Phaawulos wangeelaaf. Yoo ittiin dhaadachuu ta'e dhaladhee gaafa guyyaa 8 nan qabadhe ani Biiniyaami sanyii Biniyaam keessaa dhaladhe Roomaadha. Ati qarshiidhaan bitatteedha mootii tokkoon. Ati Roomaa ta'uu kee qarshiidhaan bitattee tan dhaladhean. Garuu ani wangeelatti yelloo. Sanyii Roomaa qarshiidhaan bitatteet. Zeeginatii keessatti ziinii qarshiidhaan bitatte. Ani garuu tan dhaladhe. Garuu wangeelatti yelloo. Barachuu yoo ta'e Gamaaliyaa jalan ture. Garuu wangeelatti yelloo. Kan hin guddadhe Yerusaalem keessatti. Garuu wangeelatti yelloo. Akka nama tokkootti waan ani ittiin of jaju qaba. Garuu wangeelatti yelloo. Sana hundumaa akka kosiitti lakkaa'een waan na dudduubatti hafe yaaduu dhiiseen gara duraatti adeema. Dargaggoonni maal gochuu qaba gaafa jedhu wangeelatti yelloo qabu. Waldaa keenya keessatti iddoo hojjennutti waajjira keessa jirrutti lafa konkolaataa keenya oofnutti lafa baabura keenya keessa teenyutti lafa pileenii keenya oofnutti iddoo hojii keenya hojjennutti saayinsistiis ta'e dokteeriis ta'e hojii guyyaas hojjennu garuu waan tokko sitti itti yellee wangeelatti. Amannus dhiifnus wangeela malee hiikin jiru. Fudhannus fudhachuu baannus wangeela malee hiikin jiru. Banamus cufamus wangeela malee hiikin jiru. Argamus dhibus wangeela malee hiikin jiru. Itti yelloo dhiisu. Wangeela dubbachuu isa amma dubbatame caalaa, isa amma lallabame caalaa, isa amma barsiifame caalaa, isa amma faarfatame caalaa hin hafa ganaa. Hin hafa. Rivaayivaaliin biyya Itoophiyaa keessaa, rivaayivaaliin Oromiyaa keessaa ganaadha. Qarqara hin geenye. Calaqqisa isaayyuu hin argine. Garuu yoo dhufameettu wangeelatti lallabameetu. Dargaggoonni ka'uu qabna. Rivaayivaaliin waldaa keessatti maqaa namaa waamuu miti. Waldaa keessatti dhukkubsataa fayyisuu miti. Akkas miti rivaayivaaliin. Rivaayivaal gaafa jedhamu wangeelli biyya keessatti lallabame keessatti raafamatu ta'a. Magaalaatu raafama. Mana dhugaatiitu raafama. Ciffaraa beetiitu raafama. Karaa irratti geejjiboota raafama. Rivaayivaaliin akkas. Rivaayivaaliin waldaa keessatti dhaqanii utaalanii galuu duwwaan seenaa. Addabaabayitti lallabamaa jira. Lallabamaa jira garuu hin hafu. Ganaa. Dargaggoonni maal gochuu qabna ree? Wangeela kanaaf jiraachuu qabna. Wangeelaaf jiraachuu itti yelloo dhiisu. Dargaggoonni maal gochuu qaba gaafa jennu wangeelatti yelloo dhiisu. Tuqaa jalqabaati. Wangeelatti yelloo dhiisu itti yelloo. Maaliifan itti yelloo? Isaafan ergamaa ta'e waan ta'eef. Maaliifan itti yelloo? Isaafan barsiisaa ta'e waan ta'eef. Maaliifan itti yelloo? Isaafan lallabaa ta'e waan ta'eef. Itti yellaa Yesuus wangeelli isa fannoo gubbaatti qullaasaa dhaabate. Yesuus isa nuuf jedhee hadhooftu dhuge. Yesuus isa nuuf jedhee fannootti ol ba'e. Yesuus isa nuuf jedhee si'oolitti gadi bu'e. Yesuus isa nuuf jedhee dafqa dhiigaan makaa coccobse. Yesuus isa nuuf jedhee si'oolitti gadi bu'e. Si'ool keessaa nu baase. Kanaaf itti yellaan. Kanaaf itti yellaan. Hin fayyisa wangeelli dargaggoota. Hin hiika wangeelli. Hin gargaara wangeelli. Hin diba wangeelli. Haleluuyaa. Ganaa wangeelli hojjetama. Ganaa wangeelli bal'ata. Lafa keenyaaf hiika keenyaaf biyya keenyaaf hiiki sirriin
hiiku yoo jiraate wangeela duwwaadha. Dhaloonni gara wangeelaatti galuu qaba. Dhaloonni gara wangeelaatti deddeebi'uu qaba. Garaan wangeelaa garaan dhaloota wangeelaa wajjin walii galuu qaba. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Sagalee Waaqayyoo iddoo tokkotti isinii dabaleen Waaqayyoon isinii kadhannee sagantaa keenya irraa xumura. Isa duraa Phexros boqonnaa 4 lakkoofsa 16 dubbisa. Kiristiyaana ta'uu isaatiif yoo dhiphate garuu hin yellayin maqaa Kiristoosiin waamamee isa hojjete sanaan Waaqayyoof ulfinaa kennu. Kiristiyaana ta'uu isaatiif yoo dhiphate garuu wangeela kanaaf yoo dhiphate kiristaana ta'uu isaaf yoo dhiphate garuu maaliin ta'in jedhaa Phexros hin yellayin. Wangeelatti hin yellayin. Kiristaanummaa keetti hin yellayin. Gooftaa Yesuusin qabaachuu keetti hin yellayin. Wangeela lallabuu keetti hin yellayin. Wangeelli oduu miti. Holola miti wangeelli qabatamaadha malee. Wangeelli oduu durii miti. Bara dargii akkas ta'e, bara yaadii akkas ta'e, bara mootummaa kana akkas ta'edhanii wangeelli oduu miti dargaggoonni. Oduu miti wangeelli afoola miti. Wangeelli qabatamaadha hojii hojjetaadha. Kaleessa baluu dibamee hojii akkasii hojjete kaleessa baluutu faarfatee faarfannaa akkasii faarfatee faarfataniiru bara isaanii har'as hojiin jira. Wangeela jechuun haasaa miti. Qabatamaa hojiiti. Waca miti wangeelli. Wangeela jechuun tifoosos miti. Ishoo jedhanii sana marka namaa rukutus wangeelli akkas miti. Wangeela jechuun kabajamuus miti salphachuus miti. Wangeela jechuun dhiphina keessa ta'anii yella'uu dhiisu. Wangeela jechuun salphina keessa ta'anii wangeelaaf yella'uu dhiisu. Wangeela jechuun lafa onaa keessa ta'anii lafa duwwaa keessa ta'anii guutuu isa ta'e Kiristoosin dubbachuu. Wangeela jechuun haala ulfaataa keessa ta'anii isa haala ulfaataa sana caalaa ulfaatu Yesuusin dubbachuu. Kanaaf dargaggoonni wangeela. Dargaggoonni abidda wangeelaa qabachuu qabna. Dargaggoonni abidda wangeelaa dhuguu qabna. Dargaggoonni abidda wangeelaatiin adeemuu qabna. Dargaggoonni abidda wangeelaa lafee keenya keessa kaa'achuu qabna. Innis eenyu? Yesuus. Innis eenyu? Isa du'ee du'a moo'ee ka'e. Innis eenyu? Isa gara mirga Waaqayyootti ol ba'ee isa deebi'ee dhufe. Maaliif? Fuula namootaa irratti maqaa koo dhugaa kan ba'e ani immoo abbaa koo ergamoota irratti waa'ee isaa dhugaa baay'ee. Namoota irratti kan naganee garuudha. Ani immoo abbaa koo ergamoota irratti sin ganee. Namni baay'een Yesuus gooftaadha jechuun sodaata. Waldaa keessaa garuun shubbisa. Namni baay'een Yesuus du'aa ka'e jechuun sodaata. Ergamoonni waca gara biraan nan deemu. Duuka buutonni du'aa ka'uu humnaan lallabaniidha. Haleluuyaa! Du'aa ka'uu humnaan lallabaniidha. Humnaan du'aa ka'uu lallabuudha wangeelli. Yesuus Kiristoos du'a moo'ee akka ka'e humnaan lallabu. Inni immoo waggaatti si'a tokko min. Amma kunoo Kirismaasii yookiin immoo dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan 2015 yookaan immoo 2023 ayyaaneffannaa biyya Itoophiyaa fuula keenya dura jira. Waggaatti si'a tokko Yesuus Kiristoos dhalateeraadhanii dubbachuu mini wangeelli. Isa taanaan immoo sanuma kaa sanaa wajjin waliin caalu. Waggaatti si'a tokko Yesuus du'aa ka'eera jedhanii guyyaa Faasikaa hoolaa qalatanii indaaqqoo nyaatanii sirbuu miti wangeelli akkas miti. Waggaatti si'a tokko du'aa ka'uun madaraka irratti lallabama miti wangeelli. Waggaatti si'a tokko du'aa ka'uun faarfatama miti wangeelli. Waggaatti si'a tokko Yesuus dhalateera jedhamee faarfatama miti wangeelli akkas miti. Yeroo hundumaa madaraka irraa Yesuus turgaa. Foolii Yesuus turuuf. Yeroo hundumaa madaraka irraa Yesuus tu lallabama Yesuus tu dubbatama. Yeroo hundumaa madaraka irraa yeroo hundumaa bara baraan kan dhaabbatee dubbatamu eenyudha gaafa jennu Yesuus ilma Waaqayyooti. Dargaggoonni wangeelatti hin qaana'amu. Wangeelatti hin qaana'amu. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. An wangeelatti hin yella'u. Inni humna Waaqayyooti. Wangeelatti maaliin taanu hin qaanuuf. An wangeelatti hin qaana'u waan jedhuuf. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Sagantaan kun itti fufa hin kadhanna Waaqayyoo mee. La rasola rabagayadia Afroditas Pracola bagayadia Ela dasika Afrodicat Candos Pen Dagokes Taridal Wijana bagayadia Maka abbaaf kan ilmaa kana fura qulqulluu Waaqayyo tokkoon nama sagalee kana dhaggeeffachaa jiru YouTube kana irraa nama taa'ee sagalee kana ilaalaa jiru amma abiddi wangeelaa tokkotti gadu maka abbaat kan ilmaatti kana fura qulqulluu Waaqayyo tokkoon humni wangeelaa tokko yeroo kanatti gadu abiddi wangeelaa tokko yeroo kanatti galu argamuun wangeelaa tokko yeroo kanatti galu humni wangeelaa tokko yeroo kanatti galu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos namicha Naazreetiin daqiiqaa kanaaf yeroo kana kaasee lafee isaanii dhiiga isaanii seelii isaanii namummaa isaanii guutummaa eenyummaa isaanii humna dhiiga Yesuusin abiddi wangeelaatti galu sin kadhadha kun harkarra kaa'e obboleessa obboleettii koor nama yeroo kana sagalee kana dhaggeeffachaa jiru maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin inni isaan qaaneessuu barbaadu qaana'ee wangeelaaf gootaa ta'an inni isaan dhukkubsuu barbaadu waraanamee wangeelaaf gootaa ta'an
kiki harka isaanii qabu afurri kee irratti dhangalo humni dibataa irratti dhangalo harki dibataa irratti dhangalo afurri dibataa irratti dhangalo argamuun dibataa irratti dhangalo banaan dibataa irratti dhangalo humna hargatani wangeela fudhatanii habaan wangeela hidhatanii habaan abattoo wangeelaa hidhatanii dhugaa wangeelaa hawfatanii maddaa sibiilaa sana ofirraa hakaani maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoos namicha Naazreetiin wangeelaan abidda wangeelaatiin lafaa ka'an humna wangeelaan lafaa ka'an humna wangeelaa hidhatanii humna wangeelaa argatanii isaan seexanicha waraanu isaan humna qilleensicha irra deemu rukutu isaan isa isaan nyaata cabsanii ba'u isaan danqaraa cabsanii ba'u humna argatanii maqaa Yesuus Kiristoos namicha Naazreetiin aameen. Waaqayyo bara keessan eebbisu eebbifamaa boleessa keenya ogeessa kaameraa guutuu Waaqayyo bara isaaf jireenya isaa eebbisu akkasuma adaraa kan isin yoo jiraate YouTube kana subscribe godha share godha maaliif akkuma jalqabaa isa irra deebi'ee kan naasoo yoo jiraate dargaggoonni wangeelaaf abidda wangeelaa uffachuu qabu dhuga ba'umsa gurguddaa namoota lafa kanatti waldaa kanatti fayyan qabannee yeroo isinii dhiyaannu jiru Waaqayyo waan haaraa godha harki Waaqayyo humni Waaqayyo hojjeta gooftaan hojii isaa hojjeta wanti guddaan garuu maanni YouTube keenya kana subscribe gochuudhaan nu bira dhaabadhaa yoo jaalala Waaqayyo ta'e miidiyaa tokko jalqabnee turree garuu haala mijanneerraa haalli tokko nu mijachuu waan didaniif addaan kunnee jirra waan dandeessan waan keessan dhufeen nu bira dhaabadhaa dhuga ba'umsa fayyina battalaa harka Waaqayyo lafa kana jiru yeroo dheeraa yeroo walii wajjin teenyaa soofnu agalgaa'otaa wajjin yeroo hin dhufa Waaqayyo bara keessan eebbisu eebbifamaa dargaggootaaf wangeela Waaqayyo bara keessaniif jireenya keessan eebbisu harki Waaqayyo isinii wajjin ta'u maqaa Yesuusiin ameen eebbifamaa Waaqayyo isin eebbisu. Baay'ee si jaallata baay'ee Yesuus si jaallata.